ያሉትን ይበሉ ፍቅሩ ከረታኝ የወደደ Yoya harka fuunee hordoftoonni gurreetuuf jalatti argamtan hundumti keessan akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa koodha galata waaqayyoo baga nagaa taatanii jecha warroonni mana kanaaf haaraa taatan like subscribe godha warroonni turtan immoo like godha warroonni haaraan immoo maatii koo ta'aa jechuudha. Egaa har'a akkuma beekamu Sumayyaan fa Saidoon viidiyoo gadhiisee ture. Egaa akkuma beekamu hiriyyaan ayyuu fattanuudhaa fi uftee turtee jechuudha. Kan ammoo kan qopheesse Saidoo ture jechuudha. Innaa Saidoonis hiriyyaa ishee sana waamee qopheessee ture fatanaa sana. Ayyuun garuu fatanaa sana darbuu hin dandeenye. Ani koo yeroo baay'ee dubbadheera. Ayyuun Sumayyaa hin jaallattu gaafa jiru namoonni baay'een akkasitti nan hubanne. Ayyuun abadan Sumayyaan jaallattu. Sumayyaan ikkoo dhugaa rabbii kanaa dubartii jagna dubartii jabduudha jechuudha dhugaa waaqa. Maaliif ijoolleen lama baattee ijoolleen suutu xinnoodha hamma yoona kanaatti gargaarsa abbaa manaa ishee hin gaafanne. Of dandeessee nama jiraattu of dandeessee nama waa tokko gochuu dandeessudha jechuudha. So Sumayyaan dhugaa rabbii amala qabeettiidha. Inda'um nama faana gaafa haasoftu akkaataa nama faana haasa'anillee beekti jechuudha. Ayyuun garuu namni ishee faana haasa'u gaafa dhufu kan isheen beektu nama tumuudhaanidha jechuudha. Nama reebuudhaanidha jechuudha. Hindee nama reebuurraa faayidaan ikkoo hin argamu. Namni taa'ee yoo mari'ate taa'ee yoo yaada walii ibsee yaada walii ibsamu sana keessaati namni furmaata argachuu danda'a. Garuu warreebuu keessaa furmaan hin jiru. Dhugaa rabbii furmaan hin jiru. Mee isin hordoftoonni koo maal jettu iddoo kanatti? Eenyutu badii qaba jettu? Bakka ayyuu hin rakkanne jechuudha. Ayyuu nama nurraa qabu amne dhugaa rabbii badii baay'ee qabdi ayyuuni. Yoo dandeesse garuu ayyuu amala kana sirreessuuf yaalii. Maaliif yoo jette nama faana gaafa abbaan manaan kee akkas wal si barsiisu nama faana akkas ta'uun barbaachisaa miti. Hiriyyaan abbaa manaa kee dhufuu danda'u, hiriyyoonni kee dhufuu danda'u, namni mana kee dhufu hundumtuu akka kanatti safuu kan cabse jechuudha. Akkasitti tumamee gala yoo ta'e kuni dhugaa rabbii aadaa ofiillee safuu ofiillee cabsudha. Kanaaf amma dandeessetti of qabuu yaadi ayyuuni. Sumayyaan immoo jechuudha. Egaa isinitti immoo danda'u jaalallan sumeef qabu dhugaa rabbii kana bichaan akka ishee hin jirtu dhugaa rabbii. Saidoon utuu sadaffaa fuudheeyyuu kan akkasumeen argatu. Kan akkasumee hin jirtu jechuudha. Kanaafi yoo dandeesse haadha manaasaa ishee duraa caaltee argamuuf yaali ayyuu. Maalat Sumayyaa caaltee yeroon siin jiru yaadaan deeggarsaan ishee caaltee argamuuf yaadi abbaa manaa kee. Namni koo nama jaallatuuf aarsaa kaffala. Ati koo Saidoon hin jaalladhaa jetta garuu jaalala miti kanatti agarsiisaa jirtu jibba bakka. Dhugaa rabbii jibba maaliif yoo jette namni nama jaallatu nama sanaa fi waan inni jaallatu waan inni hawwee sana qixeessaa fi malee waan inni hawwee sana waan inni yaada isaa keessa jiru sana jalaatii fageessu si galee dubbiin akkana yaani waan abbaan manaa kee fe'e sana guutuu fi yaadi ayyuati. Inni Sumayyaa barbaada miti. Maal rakkoo qabaree atis Sumayyaadhaan wal agarsiisi barbaaditi. Dhugaa rabbii jaalala sii hora abbaan manaa kee jechuudha. Innaa bichaa hin ulfaata dhugaa rabbii ayyuu keenya as takkaakkalamii. Sabaayii hin taanidha. Waan aadaan keenya waan safuu cabsudha. Of sirreessi, please of sirreessi. Kana jechuun jaalladhaa hordoftoota koo. Egaa asumarraan immoo waa'ee bunii haadha manaa ooshee jechuudha. Ishee fi ayyuun wal tumuuf qaxaroo qabatanii turan. Qaxaroon isaa yoomiidha? Har'a ture. Warreebuuf qaxaroo qabatanii turanii jechuudha. Gin maal godhare?
Otu walirreebiin hafan. Silaani isaa warreeban sana isinii fiduuf hin ture viidiyoo isaa hin hafee jechuudha. Hin hafee qaxaroon hin hafee qaxaroon feelii ta'ee jechuudha. Annaa jechuudha. Asirratti nan qoosee garuu dhugaa waaqaati. Garuu immoo warreebuuf qaxaroo qabatanii turanii. Namni hojii koo je'ee warreebuuf qaxaroo qabataayi. Yeroon kun yeroo akkamiidha Itoophiyaa keessaa? Yaa waan isaa odii waan hin jiruuf yeroo isaan jalaa badeera natti fakkaata. Yeroon kun yerootti warreebani'a. Innaa taragaaggaa yuutuuboroonni Adaamaa jirtan taragaaggaa bishaan qorraa ugaa. Maal jechuudha warreebdaniitu ammoo kan isinii nama barsiistanii miidiyaa irratti achi baataniitu qaxaroo qabachuudhaan warreebuudhaanidha kan namni isinirraa baratu. Haati manaa Ooshee soddoo kanatti dogoggora qabdaa. Yoo dandeessee taragaagga'i hiriyyaa keellee taragaaggeessiisi ayyuudhaan gorsii. Ijoollummaan akkas naman godhu. Ijoollummaa sana keessa dabarreerra. So akkas naman godhu ijoollummaan. Yoo dandeessee bunee maqaan ishee taragaagga'i hiriyyaa kee gorsii akka ishee waan gaarii gootu akka ishee waan gaarii namaaf yaaddu godhii. Yoo dadhabde immoo irraa fagaadhu. Kanaan alaa warreebuuf miidiyaa irratti achi baatanii qaxaroon qabatina. Namni gargar isin qabullee hin jiru. Saidoon gidduu keessan hin jiru. Oosheen gidduu keessan hin jiru. Yoo wal qabatan lamaan keessanuu miidhaa walirra geessu waan ta'eef jechuudha. Isaa bakka qaxaroo kana isaati nageenya buusaa jechuudha. Nageenya buusaa nagaadhaan ulfaana jiraadha jechuun jaalladha. Asirratti maqaa Sumayyaa hin kaasinaa dhugaa rabbi kana. Haati manaa Ooshees ayyuunis waa'ee Sumayyaa isaa bakka Sumayyaan nama of danda'e nama mataa isaa danda'e jiraattu isheen nama mataa ishee beektudha. Nama ijoollee ishee guddifachaa jirtudha. Dhugaa waaqa kana beeka Saidoon dogoggoradha malee Sumayyaa irratti dubartii biraayyuu yaadu. Uumamuu miti gaa dogoggoreetu. Uma rakkoo hin qabu waan gu'amu hin jiru. Garuu Sumayyaani giiftii duree isaa jaallatamtuu haadha ijoollee isaa waan taateef jibbuu hin danda'u. Ayyuu jibbii yoo jette iyyuu Saidoon jibbuu hin danda'u. Ijoollee qaba kaa. Utuu sirraa ijoollee gootee siinillee si jaallata. Boru niitii biraa yoo fuudhuu barbaadillee siin si jaallata. Hamma siin si jaallatu niitii isaa ishee ganaa fuudhu sana hammana hin jaallatu. Yoo ijoollee go'atteefi jiraatte. Haadha ijoollee isaa waan taateef si jammar dammoo dura waan ol arganiif jechuun biyya ambaa keessatti wal fuudhanii wal faana jiraachaa waan turaniif hamaas gaariis wal faana waan dabarsanii fi sirriitti wal jaallatu jechuudha. Kanaaf gidduu isaanii hin galiini. Ayyuu keenya Saidonaa barbaadusi haa'isuu haadha ijoollee isaa ati gin gidduudhaa ba'ii. Hin jibbiin Sumayyaa jaalladhu jaalala buusii. Gaafa Sumayyaa faana jaalala buustee ishee faana nageenya buustee Saidoon ergixanyaa sirriitti si jaallata. Hamma kana hin taanetti garuu inniyyuu si jaallatu. Mikniyaatum haadha ijoollee isaa jibbaa jirta kaa. Kanaaf ayyuu keenya taragaagga'i bakka. Qanna'uun jira garuu likkiitti go'i bakka. Inaaffaan jira miti haa ta'u inni naafna shamarroonni jedhee eeyyee inaafna. Garuu inaaffaa keenya likkiitti gochuu qabna. Kanaaf ayyuu keenya inaaffaa kee likkiitti go'i. Ani kanumaan jedhu. Hordoftoota kiyyaa yaada koo asumarratti xumureen jira. Guddaa galatoomaa ulfaadhaa. Warroonni mana kanaaf taatan immoo haaraa taatan immoo subscribe godhaa. Warroonni taatanii jirtan warroonni maatii koo taatanii jirtan immoo like godhaa jechuudha. Oromoo like godhaa harki keessanii isin nukkubu like godhaa bakka. Kana fakkaata yaadni har'aan qabadhee dhufe. Yaada biraadhaan hamma walitti deebinutti ma'a salaama nagaan tura.